Ilma koo sin jaaladha. Dhala koo sin jaaladha. Kabajamtoota dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaa. Nagaan keenya bakka jirtanitti sinaa ga'uu jenne. Egaa akkuma isinis yeroo hunda sa'aatii kanatti eeggattan qophii dambalii jaalalaatiin xalayoota keessan qindeeffannee as baaneeti jirra. Qophiin dambalii jaalalaas qabiyyee isaatiin jaallachuu, jaallatamuu, jaallatanii dhabuu, jaallachuuf barbaaduu fi kanneen kana fakkaatan hunda of keessatti hammattee xalayaa isin goleewwan Oromiyaa arfan irraatii nuuf ergitaniin miidhagdee gurra keessan isin ga'uudhaaf qophoofteeti jirti. Egaa kabajamoo dhaggeeffattoota keenyaa nutis abbootii xalayaan dabaree isaanii eeggatee ga'ee fi xalayaa qabannee dhiyaanneeti jirra. Qophiin dambalii jaalalaa karaa ittiin jaalala haadhaa, jaalala abbaa, jaalala biyyaa fi jaalala hiriyaa ittiin ibsatanidha. Egaa obsii karaa qophiilee keenyaatiin namoonni hedduun jaalallee isaanii argatanii akka itti araaraman kanneen mufii walirraa qaban illee qophii kanaan egaa hedduun isaanii akka milkaan nu biraatiin gaati kan jirani. Nutis egaa guyyaa tokko qophii kanaaf keessummaa akka isaan godhannu abdii qabna. Eeyyeen egaa namoonni xalayaa gara qophii dambalii jaalalaatti ergatan yeroo hedduu kan wallolee walitti araarame kan jaallates jaalallee isaa argateeti yeroonni bilbilee yaada nuuf kennutu heddummaata. Haa ta'u egaa namoota kana bakka isaan jiranitti barbaannee dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaatiif akka dhiyeessinu waadaa isiniif galla. Akkasumallee namoonni haga ammaatti karaa qophii dambalii jaalalaa faayidaa garaagaraa argattan kan jaallattanii dhabdan deebitanii kan argattan kanneen ammoo walloltanii deebitanii walitti araaramtan fi kanneen kana fakkaatan toora bilbila keenyaa fi karaa lakkoofsa saanduqa poostaa keenyaan lakkoofsa bilbilaa keessanii fi bakka jireenya keessanii yoo nuun geessan bakka isin jirtanitti dhufnee isin haasofsiisuutiin deebii isin argattanii fi haala kamiitiin akkasinitti walitti araaramuu dandeessan. Kanaa booda qophii dambalii jaalalaafoo yaada maalii qabduu isa jedhu gaaffii keenya nuti guyyaa sana qabannee isiniif dhufnudha. Agasittuu karaa toora bilbilaa keenya yaada keessan nuun ga'an ergaa keenyadha isiniin jecha qophii dambalii jaalalaa har'aaf ammoo xalayaalee goleewwan Oromiyaa arfan irraatii nu qaqqabanii qabannee kan isiniif dhiyaanne an obsii filee. Ani immoo kootii tarrafaatii. Egaa isinis qophii keenya hordofaa gara xumuraatti bashannanaa ittiin barachaa nu waliin ta'a. Haga'u nagaan koo kan onnee korraa madde kan akka lubbuu kootiittis jaaladhu jaalallee ta'u bashii abbeetiif jaalallee ko wanta hunda duraa nageenyi waaqayyoo siifaa baay'atu. Itti aansuudhaan immoo yaada bicuu kan taate garuu lafee namaa seentee dhiiga namaa booressitee onnee dhala namaa teessoo kan godhattee waan maqaan ishee jecha jaalala jedhamuun ibsamtu tokkoon siif hima. Wantin jedhee siif jalqabu baay'ee natti ulfaata. Haa ta'u malee seera uumaa ta'ee abbootaa fi haawwan keenya irraa darbaa kan dhufe waan ta'eef hamma danda'ameen siif himuu yaala. Bashii koo erga onnee koo seentee dhiigaa fi foon kootti makamtee guyyoota dheeraa fudhataniiru. Haa ta'u malee kana jedhee ibsuuf wantoonni na daangessan hedduudha. Safuu hawaasaa, yeroo, bakka, haala jireenyaa, ilaalchaa fi hubannoon kiyya fa'a turan. Atis yaada koo erga hubattee booda akka nama barateetti yaaddee jechoota ifaa ta'aniin tolee jettee deebii kanaaf laatte. Jaalleetoo erga waadaa waliif seennee jireenya jalqabnee booda garuu wantoonni jaalala keenya adda baasan baay'achaa dhufan. Lubbuutu waan hedduu nuun jedhan maqaa hedduus nuuf baasan maqaa hedduutiinis nu waaman garuu anis atis bakka hin qabnuuf turre. Adeemsa keessa guyyaa tokko fedhii isaanii guutteefii ture. Innis gaafa guyyaa 27 ji'a ja'affaa bara 2006 ture. Waanin jirreen sammuu kee guutani dhugaa soba sitti fakkeessani anis abdiin kutne. Garuu gaafa guyyaa 15 ji'a lammaffaa bara 2007 magaalaa Sireen dhufe.
yoon dhufuu mana obboleettii koo jirta. Maaliif akkan dhufe na gaafatte? Akkan baay'ee gaddee jiru hedduu siif ibseetiin bahee deeme. Atis baay'ee gadditee gara mana keetti deemte. Akkuma mana kee geesseen ergaa gabaabaa naaf ergite. Koottuu kan naan jette ture. Ani tole jedheen dhufe. Sobni yoomiyyuu dhugaa akka hin injifanne natti himtee biyyee malee akka wanti tokkollee adda nu baasuu hin dandeenye waadaa baraa baraa naaf seente. Anis siif seene. Bashii, ani hanga lubbuun koo jirtutti sin jaalladha. Atis akkasuma natti fakkaata. Jaalleeto. Waaqayyo fayyaa kee fayyaa gadamsaa, umurii kee umurii arraagessaa siif haa laatu. Du'a na oolchite, seenaa koo geeddarte. Bashiyyee, eenyuun si qixxeessa reegaa? Bakka jirtutti nagaa naaf ta'e. Lubbuu ko. Jaalallee kee Tasfaayeedha. Aanaa Siree irraa. Jaalallee koo kan hanga lubbuu kootitti si jaalladhu. Kan godina Arsii aanaa Doddotaa ganda Dirree Qiltuutti argamtu Bashii yookaan Burtukaan Abbeetiif. Foon kootu foon kee irraa margee, lafee kootu lafee kee irraa ijaarame, hidda kootu hidda kee irraa cite. Ulfa raajii ta'een ji'oota 12 guutuu gadameessa kee godoo jireenyaa godhadhee keessa jiraadhe. Hiddaan dhuura keenis osoo hin dafqiinan soora lubbuu argadhee bilisa soorame. Hedduutu raajame, hedduutu gungume, hedduus ni qummaade. Isheen ulfa miti lakkii ni gabbatte. Maaliif hin deessuree? Daawoo qaqqabde. Birayyuu dabarte jedhe hundi dubbii ijoo godhate. Wal harkaa bubbutee mammaa kee taphate. Warri rakkoo kee rakkatan, warri dhibbuu kee dhiphatanii fi dhukkuba kee dhukkubsatan garuu mana yaalaa dhaqimee ilaalamimee maaloo yaalami. Tarii falas ta'uu faloos mee faladhu jedhanii malasiif dhawaa turan. Ati garuu mana yaalaas hin deemne. Manni yaalaas hin turre. Raajiis hin raajjanne, raajichis siif hin dhufne. Leeyyuu malee obsaan waggaa tokko guutuu na baattee gaafa guyyaan ga'u wixxirfattee ciniinfattee ciniinnattee na deesse. Hibboo namaas deebii laatte. Yericha ni beekuu baadhus dhagayeera. Guyyicha yeroo ulfi shakkame dhugaa ta'ee nama ta'ee dhalatu namuu amanuu dadhabee si eebbisuuf osoo hin ta'in dhalachuu koo arguuf namuu nama ta'uu koo baruuf jamaan mana guute. Si'iin baga of galtee baga Rabbiin si gargaarisiin jedhu anaan garuu muudha lafarroo. Ayyaana dhabeettii jedhee kan na arrabse malee namuu ol fuudhee kan na hammate kan na dhungate hin jiru. Ati garuu hin leeyyaane nas hin mufanne. Silgaaf aannan harma keenaaf mirgistee jaalala haadhummaan na hoosifte. Harme ati deessee hedduuf gammachuu laattus ofii keef garuu gammachuu hin argan. Soora deessuus dhabdee dukkana gaddaa keessa na hammattee ulmaacheefte. Yaa guyyaa sana. Abbaan koo inni dhala akka nyaataa beela'e akka bishaanis dheebotee daa'imman namaa ol fuudhee hammatuu fi qabee dhudhungataa ture. Dhalachuu koo arge malee akka hawwii isaa dhungatees nan quufne hammatees nan guddifne. Carraa dhabee anaa fi sii walitti dhiisee balaa tasaa isa mudateen addunyaa kanarraa godaan. Osoo dhalachuun koo hafeeyyuu dhugaayyuu akkuma namni naan jedhu sanaa ani ayyaana hin qabu ta'innaa laata? Natu isa dhiibee laata? Deessii koo osoo hin dhalatiin qofaa kee garaatti na baatte dhalannaanis na guddisuuf qofaa kee imaanaa fudhattee imala eegalte. Na guddisuuf jettee wanta tin taane hin jiru. Akka dhiiraa camaddee qottee facaaftee hidhattee haamtee dhooftee calleessitee callaa galchite. Akka dubartiittis callaa gumbii hammaartee daaktee tolchitee naaf laatte. Anaaf gaarii yaadde gaarii naaf hawwite. Mana barnootaa na galchuuf na barsiisus hedduu dhadhamaate. Harmee koo tirattee tabba baatee hurraa guurtee qoraan baattee laga buutee gufuu quutee cilee gubdee cilee baattee guddaa fi xiqqaa firaa firiyaan hedduutu waamee si ergate. Harmee koo
meeqatu aarii si ifate warri siin jedhee warri si ifate yaa irraanfatu malee